Maakishaan illee bartama dhugan jedha. Mute godhi. Aadaan keenya garagara amma safuudha quxiin kunillee akka naannoo warra soddaa kiyyaatti. Maal amma qurxii jechuun maal jechu isin biran? Imimmaan na keessaa jigee wallaahi dhalii. Tuu doktor. Qurxii jechuun maal jechuu doktor? Quxii jechuun naannoo keessanitti buna jechuudha keenyatti akka warra soddaa keenyatti safuudha. Akka eessatti warra jimmatti moo? Ee waan bada. Ee, dhagayeera waan sana dhagayeera. Waan wayyaa dhagayeera. Ay maakishaa. Maakishaa bar nu bira amma jechuun qurxiiwwan nudha baala bunaa kan lafa jigee jedhan san isa guuranii waan ta'eef qurxiin san. Asharaa miti gaas. Asharri bar waan nu biraati. Baala bunaatti kaati baantu. Quxxee jechuun baala bunaa ta'e baala bunaa. Maa qilleensanuma baanti ayyee. Yaa makillee sanuma baanti garuu reesiin akkasii. Egaa wallahi sanii danfifamee maqaan isiyyaan kan jedhamu harargeetti kan himaa. Maal jedhanii harargetti? Hin jedhin. Harargeetti quxxee jechuun maal jechuudha? Kanuma hararge keessanuma himi harargetti illee. Eegee jeeti barra. Harargeetti hojjaa jedhanii. No maqaan haala baalli buna san jedhama. Baalli buna san jedhama. Maqaan isaa haa. Ayyee. Jedhee. Hojjaan hoo maaliin? Hojjaan baala bunaati mee argetti? Hojjaan hasharaan godhama. Ashaara. Qurxiin immoo maqaa buna. Qoxiin maqaa bunaati. Asharri asharuma asharri nu biratti asharuma. Maqaa bunaati miti. Baalli isaa baalli bunaa sun danfifamee aannaniin gizee dhaabbamu kan jedhamu. Naannoo Jimmaa jechuun qoxii jechuun maal jedhu? Isiin hin beektu jedhu. Jimmoonni jiran ho'i. Hin jiran ijoollee Jimmaa jechuudha. Jimmaan jiran. I don't care. Qoxiin baala bunaati nu biratti. Afaan wal adda nu ta'e baraan ta'e. Isinuu mana tokko keessa afaan lama haasoftan jechuudha. Ee afaan jimminyaa faarsinyaa fayyadamnan. Ajab! Laa ilaaha illallah. Amma na bukkee taa'e fa'aa wanta jedhan na maddii taa'e fa'aadha bar. Ee. Aduu ee aduu kootu na bukkee rafinaan jetti kamii jedhame. Namni tokko na bukkee Amma arraba naannoo keenya baala arraba haati seenaa gaafa na yaaddu kootu na bukkee rafinaan jetti. Guyyaa meeqa waan arrabsisu see booksiin mana keessaa re. Akkas jennaan miira keessa seenteetti agarsiifatteeti. Miira keessa seentee dhiirummaa kiyyatti agarsiisa. Yaa. Rakkatti yeroo asuma asitti afaan garaagaraa haasa'u. Irra akkana. Hoor makki silkii keenarraa. Soddaa nagaa bula. Garaan na bukoo kee osoo kolfa. Ayyee ayyee nagaatti. Ay. Maakisha. Akkamati. Buna Alhamdulillah. Buna hin geeffanne reeti. Ganaadha. Gana. Sadaffaa tafe. Lama duune. Maal saddeet dhugan jedhu qaata asli. Inni bar kanuma osoo dhunuti ifumaa fuudhee qicataa jira bar. Isaaf fixee bar. Saddeetima 10 dhuge. Ifii itti qicatu jira osoo nuti hin qiciniif. Lama dhuydeeti. Lama dhune haasawaa dhune buuna gize gajjannu keessaa dhumatti deemneeti irra keenya kaa kalaas. Sadaffaam. Anaaf Ummu Seenaa fi sadaffaadha malee doktaraaf miti. Amma isin bunan na dhugatuu fire. Itti jirra bar. Ajaa'iba qabda. Maal seetatti argate wayita akkas jedhan? Maal? Duraan dhugan san. Sagaleen kee hin dhaga'amu. Sagalee ol kaasi mee jee ol kaasi. Fayyaa keetii? Nagaa nagaa. Hin dalaga jechuun amma seeraan dalagaa. Ee. Ay maadiyyaa. Carraa ganda Na keessa. rifachiistan. Na rifachiistan gisee koofaltan bari ummaan na qabuu ka'e. Wallahi ani akkas hin jenne ansan hin jenne jettee bar. Ayi na areeree hayi manni guutuu na koofaltanii. Ammas waan beektu na fakkaate sii dhaabuu kiyya sii dhaabuu fedhi bar. Maa hin beekne reen beekaa maa zanaa gootee dhaabda. Maaloo bunaatiin yeroo erga beektuun. Egaa. Bakka aree san beeka ree anillee. Alawaas. Rakkisina isii dhuuna kun immoo itti biyya jiru seera. Safuudhaa boo safuudhaan miti nu biratti. Afaan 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 naannoo keenya safuu miti guys. Bakka taphadhu gaa kalaas. Hayyee makishaa. Safuudha makii koo afaan jimmatti as bahi makishaa. Makishaachin ሄደች guys ሄደች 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 ወደ አምላኳ ሄደች jedhe namichi. Isti online gubbaa eenyu jira? The fight of Ingida. Urjii Oromoo maqaa kee garratti urjii Oromoo qayyarte qo'ati. Pa! Waan nyaatinii haadha faaxee bira deemni. Haadha faaxee bira dhabe cufaadha jedha baatiin isii. Waamaan hime waan ofii koo ibsaan si waama jedhaan. ያልጨረስነው ጉዳይ አለ። እኛም መሀል ያላለቀ ጉዳይ ስላለ ነይ ይላል። Salut. Salut, ça va? Ça va et toi, tu vas bien? Bien, bien, alhamdulillah. Toi? Alhamdulillah, tu fais quoi? Je joue comme ça. Tu joues? Ouais. Ah mais là, vous êtes 1200 là. Ouais. Ah ouais, c'est chaud. Tu penses qu'on va te gagner? Toi, t'es combien? Ah, on n'est pas beaucoup, nous. On est 100. Mais on m'a toujours dit que la qualité, c'était avant la quantité. C'est ça, oui, je connais, hein. Ah bah oui, tu connais, hein. Tu viens d'où, toi? Éthiopie. Hein? Éthiopia. Éthiopie? Ouais. T'habites en Éthiopie? Non, non, non. Ah, t'habites en France? Ouais. D'accord, enchanté. Fallait faire tes dents. Il faut très bien des dents, ma chérie. Hein? Toi, t'habites où? Moi, j'habite en France aussi. Où en France? J'habite dans le sud, à Montpellier. Oh, Montpellier? Ouais. Hein? On est là-bas, hein, j'ai déjà vu là-bas. Ah ouais, t'es déjà allé? Ah, c'est bien. T'as bien aimé? 17. 17? Bah, j'ai pas compris. 2017. Ah, en 2017? Ok, d'accord. 17. Ok, l'équipe, si on peut tous ensemble. Ils sont 1100 personnes en face. Tout le monde, on tapote.